Hiriyaa kiyya waggaa 4 wajjin ture ani ulfa jennaan furadhu qilee seennaan jedhee jette obboleettiin kiyya tokko seenaa baay'ee garaa nama nyaatu. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota koo nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyoo isinillee baga nagaa taatan baga jiraattan. Isiniin jechaa egaa hordoftoota kiyya kan warri mana kanaaf haaraa taatan chaanaala kanaaf haaraa taatan immoo sabskraayibii gochuudhaan maamila keenya ta'a warri taartas galatooma ulfaadha. Egaa seedichi akkas ture waan baay'ee garaa nama nyaatu. Obboleettii keenya tokkotu hiriyaa waggaa afurii waliin jiraachaa turan. Waggaa 4 guutuu laayivii waliin dabarsaa turanii wajjin jiraachaa turan. Hiriyaan kun akka carraa ta'ee guyyaa tokko xurii laguu ishee dhaabate. Erga xurii laguu ishee dhaabateen boodatti immoo hiriyaa ishee kanatti himte. Xurii laguu narraa dhaabatee jira jetteen akkuma qoosaatti jechuudha. Innis akkuma qoosaatti kolfanii bira darban. Waan kana akkuma qoosaatti ilaalanii bira darban. Gaafa akkana jettu obboleettii keenya kana irratti immoo hagamuun turree mucayyoo kana garaatti hafe. Erga garaatti hafeen booda immoo kaatee ammallee hiriyaa ishee waggaa afurii wajjin jiraachaa turte wajjin laayivii dabarsite kana maal jetteetti himte garaatti na hafee jira jettee ammas hiriyaa kanatti himte jechuudha. Hiriyaa waggaa afurii kana jechuudha. Yookiin jaalallee ishii kanatti himte jechuudha. Gaafa itti himtu maal jedhee deebise jaalallee ishii wajji fudhadhuti qilee itti lixii jedheen qileetti badi wajji fudhadhuti. Qilee jechuun yookiin hallayyaa yookiin qileetti badi jechuudha. Wajji fudhadhuti daa'ima isa wajji wal lixatillee qileetti badi jedheen. Laalaa ilmi namaa waan nama godhu jechuudha. Garuu osoo har'a jaalala dhugaa obboleessi keenya kun osoo jaalala dhugaa obboleettii teenya kanaa qabaate har'a daa'ima tana wajjin akka duraa waggaa 4 laayivii wajjin dabarsanii waan hedduu waan badaas waan garas wajjin nyaatanii dhuganii laayivii hedduu wajjin dabarsaa turanii har'a garuu daa'imta ishee garaatti hafee jennaan fudhadhutii qilee seen jedha. Ilmi namaa akkas akkas nama godha jechuudha. Agartanii har'a jaalala dhugaa ishiidhaaf hin qaburraa itti fayyadamuudhaaf malee jechuudha. Agartanii kanaaf obboleewwan koo nama si waliin deemuu fi nama si waliin hin deemne nama si madaaluu fi nama si madaalu wajjiniin nama hunda na jaalata jettee ati waliin hin dhama'in waliin yeroo kee hin gubin. Maaliif kan si jaalatu nama namni parasantii xiqqoodha kan si jaalatu parasantii xiqqoo si jaalata jechuudha. Wanni guutuudhaa si hin jaalatu kun sitti fayyadamu malee. Maaliif osoo har'a micayyoo kanatti fayyadamuu baate daa'ima kana wajjin qileetti badin jedhu. Walii fuudhee wajjin qilee seena malee ishiidhaan qileetti badin jedhu. Ofiif qilee seenee guddisa daa'ima kana jechuudha. Ishii rakkattus rakkina keessaa baasee guddisa. Kan egaa kaa viidiyoo kanarraa waa hin barattu jedheetii yaada hordoftoota kiyya. Ilma namaa jechuudha. Ilmi namaa kamiyyuu amantee ofii keetii mucaa kana laa namni tokko wanni wanna si keessatti mucayyoo kana akka ishee mucaa kana wajjin jirtu namni tokko hin beeku. Osoo wal hin beekin osoo namoonni yookiin maatii ishee hin beekin maatii isaa hin beekin maatii ishee hin beekin kan waliin laayivii dabarsaa turanii akkasuma immoo wal jaalatanii waggaa 4 guutuu waliin jiraatanii laayivii dabarsan namni tokko hin beeku isaan lamaan bichaa jechuudha. Laal jidduu kanatti wanna beekuu qabdan nama tokko gaafa na jaalata jettu dirqama maatiin kee beekuu qaba. Abbaa fedhe haa ta'u maatii kee si beeksisuu qaba. Gaafa maatiin kee beekee maatii keetirraa seerraa si fuudhe ofiif qilee seena malee si'in qileetti badi siin jedhu. Har'a osoo mucayyoon kun maatiin ishii beeka ta'e har'a qileetti badi ishiidhaan jedhu. Waan maatiin ishii hin beekneef qileetti badi jedhee. Daa'ima kana fudhadhuuti. Ishii ulfa qabdu. Garuu mucaan kun dhalatee waggaa lamaati jira. Dhalatee waggaa 2 jechuudha. Waggaa 2 amma dhalatee waggaa lamaati. Waan baay'ee nama nama ajaa'ibu dhugaa rabbi jechuudha. Ilmi namaa waan baay'ee namarratti hojjeta. Kanaaf hanga si danda'ametti obboleettii koo ishee akka kootti shamara taate jechuudha. Waan fedhe yoo ta'e iyyuu ilma dhiiraa gaafa inni sin jaaladha sin jedhu gaafa jaalala dhugaa kan sii qabaatu yoo ta'e haga maatii keetitti beeksisee maatii keetirraa seeraa si fuudhutti dhaqxee dhiira tokko waliin waan biraas hin dalagini jaalala keessa si seenu. Beqa. Maaliif akka miciyyoo kanaatti boollatti gadi badi siin jedha qileetti gadi bu'i siin jedha gaafa ati har'a isa isa gargaartee isa wajjin laayivii dabarsee isa wajjin kuftee cabdee kaate sana jechuudha. Kanaaf ilma namaa amantanii hundumaayyuu wanti nama sin jaaladha dhiirri sin jaaladha jedhu hunduma wajjin hidhate fataa jettee hin deemin. Dhiirri kan si jaalatu dhiira onnee guutuu qabdu dhiira onneedhaan ofitti amanamummaa qabaattee maatii kee si beeksisee maatii keetirraa seera si fuudhe qofa kan si bulfachuu danda'u. Yoo keessatti fayyadamee akkuma mucayyoo kanaatti booda qileetti gadi badi siin jedha jechuudha. Kanaaf of eeggannoo guddaa gochuu qabdan ijoollee shamarranii kun amma gorsi kun keessattuu ijoollee shamarraniiti. Dhiirri maal wanni isin fayyadu tokko iyyuu hin qabdu dhaggeeffattanii dhaggeeffachuu baattanii isin jechuudha. Kan dhaggeeffachuu qabdan ijoollee shamarraniiti. Ilmi namaa akka inni nama godhu keessaayyuu dhiirri jechuudha. Akkana isin godha. Adaraa of eeggannoo of eeggannoo godhachuu qabdan. Maaliif gaafa ati wajjin laayivii dabarsitu akka barbaade si wajjin kolfee si wajjin fataa jedhee yoo ati qabaatte waan ati qabdu san sirraa nyaatee sirraa dhugee sirraa fixee gaafa ati rakkina irra jirtu immoo si biraa sokkaa jechuudha. Kanaaf nama bultii sii ta'uuf hin taane illee addaan baafatanii beekuu qabdan. Duraan dursitanii nama jireenya keetiif sii ta'amoo naan ta'u jettee qormaatuu qabda qoruu qabda. Oluma jettee obboleettii koo itti seenin. Gaafa ati ol jettee itti seente akkana taataa jechuudha. Si jammar immoo abbuma fe'e hanga fe'e iyyuu dhiirri tokko si jaalate iyyuu jechuudha. Gara maatii keetirraa yoo hin ta'in itti seenin jaalala san seenin. Dhiira maatii kee sii beeksisa siin jedhe iyyuu wajjin hin fiigin hundumaa wajjin. Isin innumtuu gahaa miti. Sababiin isaas hanga maatii keetirraa si fuudhee maatii keetirraa maatii keetirraa seera ulaagaalee fuudha feerumaatu jira. Aadaa jira safuu jira miti ulaagaalee isa sii guutee maatii keetirraa seera si fuudhee wanna maatii keetii barbaachisu maatii kee uffisee obaasee nyaachisee gaafa seera si fuudhe nagaa si bulfachuu danda'a jechuudha. Kanaaf Kanaaf obboleewwan koo hanga isinii danda'ametti dhiira hin amaninaa. Dhiira amantanii raawwattanii qilleensarraa yookiin immoo osoo gaa'ela hin godhatin osoo maatiin keessan hin beekin waliin waan tokkooyyuu hin raawwatinaa isiniin jechuu barbaada hordoftoota kiyya. Maaliif Ilmi namaa yeroo kamuu jaaladhu malee hin amanin isaan. Har'a osoo mucayyoon kun waggaa 4 guutuu waliin jiraattee gaafa ishee rakkinni tokko yookiin immoo daa'imti isaa uumamtee jennaan wajjiniin deemi jedheen wajjin qilee seeni jedhaan. Garuu silaa jechi kun jecha dogongoraati. Qilee seeni ofii isaatiif qilee seenee har'a mucayyoo kana ofitti qabee iddoo guddaadhaan ga'uu qaba malee silaa akkas jechuun qabu jechuudha. Kanaaf dhiirota hin amaninaa hanguma feellee ta'u jechuudha. Yoo kan jaalattus ta'e hanga maatii keetirraa si fuudhutti walii waan biraa hin raawwatin obboleettii koo. Dhageessanii innaa viidiyoon kun barnoota isiniin ta'a jedhee isinii fide nama irraa qayyabatetti barnoota irraa argattan obboleewwan koo mee isin osoo ta'e maal gootu? Yaada qabdan komeentiatti barreessaa. Waan gaafis qabdan immoo gaafachuu hin dagatinaa. Walirraa waa baranna. Egaa kaa viidiyichi kun yoo sitti tola laayik sheerii gochuudhaan namoota biraan gahaa namoota irraan baratan jechuudha. Akkasuma yaada qeeqa yoo qabaattan immoo koomentii irratti barreessuu hin dagatinaa isiniin jedha. Warroonni mana kanaafis haarawaa taatan immoo sabskraayibii gochuudhaan maamila keenya ta'a. Warri ta'aa jirtanis galatooma ulfaadhaa isiniin jedha. Isinin kabaja isin jaaladha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti fiiduma kanaan turtii isiniin jedha. Hundi keessaniyyuu wanta akkanaa kanarraa immoo of eeggannoo gochuu qabdu isiniin jedha. Maaliif nuti of eeggannu malee qilee itti banna akkuma mucaan qilee itti baddu jedhan qilee itti banna yoo of eegganne malee jechuudha. Kanaaf of eeggachuun mataa keenya irraa nu kaasa ijoollee shamarranii dhaamsi kun adaraa keessan of hin gatina.